Qursii akkana kunoo qursii eegaa jirra. Kun amma nu dalagu jirtu kun killeedhaami. Haasani. Kanaas ni jijjiirtani. Haya. Taate. Inqulaalii dalaguu fi Inqulaalii abbaan qarshii meeqa? Qar 90. Birrii 90 jechuun firiin 6 qoftiin. Duraanoo meeqa ture? Osoo qarshii 60 ture jechuudha. Abbaan takka qarshii 10 ture jechuudha. Abbaan takka qarshii 20 turte. Akkasimi 10 10 turte dura. Amma dabalteeti qarshii 90 killee abbaan 6. Fuuliinoo fuul meeqa? Hin sodaatin rakkoo qabu. Egaa fuuloo meeqa fuul? Fuuloo meeqa fuul? Qar 30. Fuul tokko jechuudha. Egaa akkuma agartan hoteela isa kaanfatti dhiise, amma kun hoteela karaarraatti yaa gatiilleen akka kaaniin natti hin fakkaatu, garuu fuul qarshii 30, killeen qarshii 90 killee abbaa 6 yoo nyaata killee lama jechuu akka lamaa jechuudha. Haala kanaan hojjetama. Warri biyya alaarraa gisee galtanillee hojjetuu barbaaddan kun akkanatti hojjetan. Namni amma alaa'uu alaa nyaataa manaa nyaataa adda ollaalee namni na takkanaatii hordoftoota keenya naatii fi Khadiir haaluma kanaan inshaallah bakka hunda iddoo hunda deemnee isin daawwachiifna. Viidiyoo tana yoo isin tole like godhuudhaan nu jajjabeessaa isin jenna.